Gooftaa uummata kee fayyisii qabeenya kee eebbisii. Yaa gooftaa uummata kee fayyisii qabeenya kee eebbisii. Yaa gooftaa uummata kee fayyisii qabeenya kee eebbisii. Gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosii hangafa lubootaa cubbuu kan namaaf dhiiftu abbootii keenya lubootaaf aangoo lubummaa kan kenniteef beektanii yookaan otoo hin beekne cubbuu hojjettanirraa kan hiikamtanii bilisa kan baatan ta'a. Abbootii luboota obbolaa godhaa kunuuta abbootiin haadholiin daa'immanni bakka qulqullittii kanatti kan walitti qabamtan beektanii yookaan otoo hin beekne cubbuu hojjettanirraa kan hiikamtanii bilisa kan baatan ta'a. Anas isinis mootummaa Waaqayyoof kan geenye kan qophoofne akka taanuuf yaa Kiristoos nu fayyisi jennee si'a 12 kadhannu. Haadha isaa qulqulleettii dubaruu maarameef jedhee akka nuuf dhiisu maarameef jedhee yaa Kiristoos nu fayyisi. Hoogganaa lubootaa Yesuus Kiristoosii cubbuu kan namaaf dhiistu yakka kan namaaf balleessitu abbaa araaraa abbaa jaalalaa abbootii keenya lubootaaf aangoo lubummaa kan kenniteef ijoollummaadhaan hanga dargaggummaadhaan hanga yeroo kanaatti cubbuu hojjettan isiniif haa dhiisu. Waaqayyoon sinaa hiiku Waaqayyoon sinaa eebbisu. ምስለ ጉልክ በሰላም